من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين. Siini jetteetti hin jabeessin. ياسين. Yaasiin. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. Suuraan suuratu Yaasiin jedhamti. Akka isin itti buute biyya Makkaati. إلا قوله وإذا قيل لهم أنفقوا malee هي إما مدنية. Tole, gaartee maanta nagaa waa'ee suuraa Yaasiin keessatti اقرءوا على موتاكم يس faa jira. Hadiisni fadlii siidhaatiif dhufe nama gartee du'a bira ga'e Yaasiin itti qaraa'aadha. Hadiisni sananni illeen daciifa ta'u gaa mawtaa keessa Yaasiin itti qaraa'aadha jechuun hadiisaan dhuftee jirti. Hadiisni kun daciifa. Ammallee من قرأ يس في ليلة ابتغاء وجه الله غفر الله له في تلك الليلة. Namni Yaasiin halkan tokko qare wajii Rabbii barbaadaaf jecha Rabbiin ni araaramaa fi dilii san dilii waan halkan keessan halkan تلك الليلة halkan san keessaa jee. أخرجه أبو نعيم. وروى الترمذي عن أنس قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لكل شيء قلبا وقلب القرآن ياسين. Wanni cufti qalbii qabdi, ta qalbii malee jiraattu hin jirtu. Qalbiin Qur'aanaa Yaasiinii hadiisa juu jira. ومن قرأ يس namni qare كتب الله له بها قراءة القرآن 10 مرات akkanuma qaraa 10 qur'aana qara'eetii jechuu jira. والحديث كلها ضعاف. Hadiisni kun hundinuu daciifa jechuu. Kulli wanni suuraa Yaasinii fi fadlii Yaasiin keessa dhufeetu ضعيفة. بعدين سي موضوع، قال الألباني موضوع في ضعيف الجامع جانين. على كل حال suuraan suuraa Yaasinii ما شاء الله. قال تعالى ربنا لا نجي ياسين. الله أعلم بمراده به. ربي توان اتفق بيخا جنان جتشو. والقرآن الحكيم قرآن رقعاتين كخديجي. والقرآن قرآن الحكيم رقعاتين كخديجي. إنك أتنك يا محمد جيني لمن المرسلين warruma ergamerraahi jechuudha. إنك ati لمن المرسلين jeeni jumlaa warra ergamerraa tokko jeen duba. على صراط jennaani jeeya karaa مستقيم diriiraa irratti haadha jeen. Atiin kuyyaa طريق الأنبياء قبلك karaa ambiyoowwan siin dura dabree ka toohiidaa ka qaceeltumaa san irratti haadha jechuudha jeebo. Tole. تنزيل العزيز الرحيم. تنزيل العزيز الرحيم jechuudha jeebo. Haya. تنزيل ennaan ammaan tana haya. صراط مستقيم karaa qaceelloo irra jirtaa jeen. Tanziilaa kana maalirra nasabe yoo jennee haalaan luuga إنك لمن المرسلين ati ergooleerraahi jumlaa warra ergameerraahi على صراط مستقيم karaa qaceelloo irratti haadha yaada jeen. تنزيل العزيز الرحيم jechuuniin tanziiluttis ni jira, tanziilattis ni jira gaa inni ayaadha. Tanziila al-Aziizi Rahiimi jeeni. A'anii niin baana tanziila al-Aziizi jennaan buufamaa gartee inninuu jabaa taheen baan tanziila al-Aziizi buufamaa gartee Rabbii jabaa taheetii jee boo Qur'aanni kuni. وهذا لا قراءة الرفع وقرأ حمزة والكسائي وابن عامر وحفص بالنصب مفعولا مطلقا نزل القرآن قرآن بوسي جيني تنزيل العزيز يناني جيو تنزيلا بوسو بوسي جيني نزل القرآن قرآن بوسي جرا تنزيل العزيز بوسن سغرته آيا رب جباته بوسي بوسي جرا جچودا. Tole boo amdahu jennaan nin faarsa jeeni tanziila buufamaa al-aziizi Rabbii jabaa taheetiin faarsa jeen duuba yaa akkattis ni jirti yaa ayyadha yoo kana gaa arrahiimi jennaan amma rahmata namaa godhaa ka ta'e jechuudha. Tanziilu haazal qur'aanu qur'aanni kun Tanziilun jennaan buufamaa Al-Aziizi Rabbii jabaa taheeti jechuudha. Amdahu niin faarsaa tanziila buufamaa Al-Aziizi Rabbii jabaa taheetiin faarsaa yeroo tafciilii maanaa gartee maf'uulii jeen duuba yaa tanziilii maanaa munazzali jee tuqi gaa. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. Wanni buuseef litunzira jennaan amma akka dinniintuufi jeeni bihi qur'aana kanaan qawman jennaan orma tokkoof akka dinniintuuf jecha jeeni maa unzira jennaan kan dinniiname hin beeyne jeeni aabaa'uhum manguddoon isaanii ammaan dura jeen duuba فهم غافلون. Lam yunzaruu ka dinniiname hin beeyne jeeni fi zamanil fatrati zamana fatraa keeysatti Ka dinniiname hin beeyne aabaa'uhum manguddoon isaanii jechuudha. Fahum jennaan ormi sun ghaafiluuna jennaan iimaanarraa dagatoodha jeeyya qaceeltumarraa dagatoodha jeeni. Ayaadha yaboo. Qawmii sani fahumiin qawmii sanif deebi'a. Tolee boo. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. Laqad wallaahi dhugumatti jeeni haqqa sabatee jira alqawlu jechi azaabaa jeeni takkaawu firdiin azaabaa jeeni alaa aktharihim irra hedduu orma jallatee kanarratti jeeyya. Nazalat fi Abii Jahl ibn Hishaam Abii Jahl ibn Hishaam keessa buutee jee. Wa saahibeeyhi saahibban isaa lamaan ammaas warra biyya warra Banii Makhzuum kana Abaa Jahliitu halafa kakate yoo Muhammad arke yusallii ka salaatu layardaghanna ra'asahu bihajarin kaniin dhagaan mataa isaa caqafuufu cafaquufu jee duuba yaa. Falammaa ra'aahu hogguma isa arke zahaba deeme farafa'a hajaran liyarmiyahu dhagaa ol fudhatee itti darbuu jecha jaaya. Falammaa awma'a ilayhi hogguma dhagaatti ishaare jeeni. Rajafat yadaahu harki nu lulatte jeeni. Haya ilaa cunuqihi gara morma isaa ol ceete jeeni. Waltasaqa alhajaru biyadihi dhagaan harkan maxxane jeeya. Akkasi gartee maan tana sababaa tanaatiin buute jeewo. Haya. Fahum laa yu'minuuna isaan waan amantii hin qaban jechuudha. Innaa ja'alnaa fi a'naaqihim aghlaalan. Kunoo tana gaa inni sababaan itti buute. Innaa ja'alnaa nuti goonee jirra fi a'naaqihim gateetii isaan morma isaanii keessatti jeeni. Aghlaalan jennaan hidhaa jabduudha goone jeeni mormatti ol hidhaman jeeboo. Fahiya ilal azqaani fahum muqmahuun. Fahiya jennaan harki gartee lamaanuu ilal azqaani jennaan lafee areedaa jalatti ol hidhamtuudha jeeni. Fahiya jennaan harki lamaanuu ilal azqaani majmuu'atun ilal azqaani jechuudha. Lafee morma, lafee areedaa jalatti ol hidhamtuudha je. Azqaan jechuun lafee areedaati. Ilal azqaani jechuun majmu'atun ilal azqaani je. Lafee areedaa jalatti ol hidhamtuudha je boo harki isaanii sun. فهم مقمحون. Fahum isaan jeeni muqmahuuna jechuun quranya'amoodha jechuudha. Fahum isaan muqmahuuna quranya'amoodha je. Quranya'uu jechuun raafi'uuna ru'uusahum laa yastati'uuna khafdahaa, mataa akka ol qabataniituma jirani gad deebi'uu hin dandayan jeeboo hidhaadhaan. Quranya'uun akkasi. وجعلنا من بين Horiin أيديهم oduu aadaan سدا. Shirjuu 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 shikaala as jala hogguuf kaa'e akkasumatti taabara sossoo'uu hin danda'u. Qoranyaame jechuudha. Akkana yoo. وجعلنا من بين أيديهم سدا. Akkasitti harki isaanii ol hidhamtuudha jeeboo kuffaara waan kheyrii ta'e hundarraa qoranyaamanii jiran. Wahuma gaarii takka ta'e isaan isaanii toltu hin jirtu jechuudha. Kullii kheyrii irraa harki isaanii qoranyaamtee jirtii, hidhamanii jiran jechuudha. Harki isaanii hidhamtuudha jechuudha. Ayaadha yoo. Sababaan itti buute egaa sababa Abii Jahaliitiin hin dhawa jee deemee ifumaafuu qoranyaamee hafee jee. Quraanni tashbiihattiis ni jira. Tashbiiha dalagaa kheyrii irraa jarri kun akkana muramee cituun sun akka waan qoranya'amaniiti jechuudha. Isaan qoranya'amanii jiran jechuudha, dalagaa kheyrii hundarraa hidhamanii jiran jechuudha. Ayaana jeeni. Tuqi egaa. وجعلنا من بين أيديهم سدا. وجعلنا jennaan ni goone jeeni. من بين أيديهم fuulduree isaaniittis jeeni. سدا jennaan cuqqaallaadha goone jeeni. ومن خلفهم سدا. ومن خلفهم duyda dubbee isaaniittis jeeni. سدا jennaan cuqqaallaatu jira jeeni. فأغشيناهم فهم لا يبصرون. فأغشيناهم isaan hagooynee jirra jeeni. فهم لا يبصرون isaanin arkan jechuudha yaa. Fuulduree isaanii سدا cufaadha goone jee addunyaa baana. ومن خلفهم duyda dubbee isaanii aakhiraa arkuurraayis سدا cufaadha goone. عموا عن البعث kaafamiinsarraa baqanii jiran. وعموا عن قبول الشرائع shari'aa qeebaluurraas cufaadha jiranii jee addunyaa keessatti. Yaa من بين أيديهم fuulduree isaanii سدا cufaa goone shari'aa tana achin agaranii jee. ومن خلفهم duyda duuba isaanii ta aakhiraati سدا cufaa goone hin agaran jee. فهم jennaan لا يبصرون isaan hin arkan jechuudha. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. وسواء jennaan wal qixaa quxumi jeeni. عليهم jara kana irratti jeeni. أأنذرتهم isaanii dinniinaa ooltuu أم لم تنذرهم moo dinniinuu baattuufis لا يؤمنون waan amantiin qaban jechuudha. إنما تنذر من اتبع الذكر. إنما تنذر jennaan jeeni. إنما تنذر dinniinni kee kan fayyadu jeeni. من اتبع الذكر nama qur'aana jala deeme fayyada jeen duuba. إنما تنذر jechuun dinniinni kee kan fayyadu من اتبع الذكر nama qur'aana faana deeme jeeni. وخشي الرحمن ka sodaate jeeni. بالغيب jennaan halaalatti odoo ijaanin arkin jeen duuba. Eh? Haala. Maal jette? مضاف qaddarreeti kaa إنما الأعمال بالنيات guyyan innamaa keessa maaltu qaddarame? Innamaa صحة الأعمال hin qaddaramtu akkasuma kaa kunis. Yaada jee. فبشره بمغفرة وأجر كريم. فبشره kana gammachiisi gaa itti odeeysi. بمغفرة jennaan araarama guddoo takkaan. والتنوين للتعظيم jechuudha. وأجر كريم sawaaba guddaadhaan jechuudha. والجنة inni jannata gaayee kanaan gammachiisi jeewoo. إنا نحن نحيي الموتى. إنا nuti نحن توكيد gaayee ومضمر الرفع الذي قد انفصل أكد به كل ضمير اتصل. إنا نحن nuti. Nuhyil mawtaa, du'aa ni kaafna jeeni. ونكتب ما قدموا Wanaktubu وآثارهم. Jennaan ni barreeysinaan si jeeni, fi lawhil mahfuuzi, lawhil mahfuuz keessatti, maa qaddamuu, waan isaan dabarsan, fi hayaatihim, jireenya isaanii keessatti jeeni, min khayrin wa sharrin, khayrii fi sharrii irraayis, liyujaazuu alayhi, akkatti galata galfamaniif jecha. Amma waan tiifiidhaan si qarrasanii dalayde akkam wayafti? Akkanumatti jirti dalagaan ta'e hundi. وآثارهم. وآثارهم جناني تركان في ثانيتي خطبنا جيني. وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. ونكتب، نبريسنا، ما قدموا، وان إسان دبرسن، حياة ثاني غيظا، وان إسان دبر فتن، دلقا ثاني هند نبريسنا، وآثارهم جنانا ما أنتنا وآثارهم هيا waan isaan hambisanii kutaniis jee ni barreessinaa fi. Man sanna sunnatan hasanatan, nama sunnaa gaarii karaa godhee kutees aasaara isaanii hambifnaaf, ni barreessinaaf jee. Eeguma inni du'e boodaa'u jechuudha. Waan takka sunnaa nabii takka nama qabsiisee karaarra tolchee, karaarra nama kaayee kutee, namni san nama dalagaame, aasaarii jechuun sanii jechuudha. Asxaa isaan dhiisanii kutaniis jechuudha. Yoo sharrii taates balaa habaqaalee biyyaa deemaa bida'aa. ونكتب وآثارهم, asxaa isaanii, dalagaa isaanii jechuudha bara. Dalagaa isaan dalaganii deeman, waan isaan karaa godhanii deemanis jechuudha. Aasaara jechuun waan isaan irraa sabate jechuudha. وآثارهم jennaan yaa obboleessoo, waan isaan karaa godhaniis ni barreessina jeeni. وكل شيء jennaan, cufaa waan namni dalag, أحصينا وكل شيء, waa hundaa'uu tanaa miti ta birootuu jee, أحصيناه, isa wali qabne jeeni, في إمام مبين, loohal mahfuuz keessatti jechuudha. إمام مبين jechuun loohal mahfuuz jechuudha yaa obboleessoo. Akkana jennaa yaa obboleessoo jaaya ayaadha. واضرب لهم. واضرب لهم jennaan isaaniif ibsi jeeni. مثلا أصحاب القرية. واضرب لهم, jaraaf godhi jeeni, مثلا, maymaaysa godhiif jeeni, takkaa'u fakkeenya godhiif jechuudha, أصحاب القرية jeeni, warra Inxaakiyaadhaa tokko jeen duuba yaa. أصحاب القرية, ganda warra Inxaakiyaadhaa tokko jee. Inxaakiyaan maqaa biyyattiiti haa dhageenye takkaa isin. أصحاب القرية jennaani warra ganda tokko jeeni obboleessoo. إذ جاءها المرسلون. إذ جاءها, yoggaa isiidha dhufe, jara sanit dhufe, المرسلون, ergamtoonni Rabbii yoggaatti dhufan jeeni, رسل عيسى, ergooleen Iisaanitti gad ergate jeen, jara sanitti gad erge jeewoo. إذ أرسلنا إليهم اثنين. إذ أرسلنا jennaan gizee ergine jeen Rabbiin, إليهم, gara ganda saniitti jeeni, اثنين, nam lamatti ergine jeeni. فكذبوهما. فكذبوهما, isaanitti dhaynaan kijibsiisanii saree hanqisanii galchan jee jarri suyyaa. فعززنا بثالث. فعززنا jennaan ni jabeeysine jeeni, بثالث, nama sadeffaatiin jabeeysine jeeni, deemaa nam sadi taa dhaqaadha jenneen yaa. فقالوا إنا إليكم مرسلون. فقالوا jennaan ni jaaniini jee, إنا إليكم, nuti gama keeysan, مرسلون, ergamoodhaati, nurraa qeebalaa da'waa toohidaa jaaniini. Aboo toohidaan isinit dhufne, Rabbi tokkichoomsuu fi da'waa toohidaa nurraa qeebalaadhaa jaaniini jee. Ammaas nam sadi ta'anii. قالوا. Laal amma gaa, إذ جاءها, taraatti dhufe, المرسلون, ergamtoonni jee, ergamtoota jeetuma dubbatte. Nam lamatti ergisee ni kijibsiisanii, sadaffaan ni jabeessine. فقالوا, ni jaan jee, taraa dhaqan, إنا إليكم jedhanii ni jee. Arraa dubbii jabeessanii itti himan. Duraan laal, إذ جاء المرسلون jee, مرسلون mu qofa. Arra tookiidaa jira taraa lammadaa tana. Nama siin kaare dubbii itti jabeessitee itti himtaame. إنا, nuti taakka innaan بقسم قد لام ابتداء ونون التوكيد واسم نكدا. Je'a warri balaaghaadhaa. Innaa nuti ilaykum nuti gara keessanitti mursaluuna ergamoodha je'aniiti innaan jabeessanii mursaluuna jumlaa ismiyya'aa kanaanis jabeessanii tawkiida lama qabdi mahi itti gad lakkisanii je'o. Eeggadhu ammaas taraa lammada ammaas ta tanarra jabduu itti fiduu ta'anii. Nama lama jechuun namuma ergaa Iisaan itti ergatee jee bar nama lamatti ergate. Kana dinnaan ammaas ka sadeeffaatti ergatee jee. Yuuhannaa fi Poolisiis ni je'ani, kuunis Shamcuunis ni je'ani, alaa kulli haalin nam lamutti ergate Rabbiin. Haaya. Qaaluu. Tole boo. Qaaluu ni je'aniini jee boo jarri gartee itti. Jarri gartee ergooleen itti dhayxe kun ni ja'aniini jee. Maa antum illaa basharun mislunaa. Yaa aboo dalagaa dhabdanii yayaatan je'aniin. Maa antum isin bar waan taane illaa basharun mislanaa mislunaa je'aniini. Nama akka keenya nyaatee dhugee fuudhee jiraatu malee waan taane je'an yaa Rabbiin dalagaa dhabee nama nyaatee dhugu ka jaartiis fuudhu ergataayi je'an je'oo. Wamaa anzala arrahmaanu min shay'in. Wamaa anzala arrahmaanu wanni rahmaan buusees hin jirtu jaayya. Min shay'in jennaan waa takkalleen hin jirtu jaayya. In antum illaa In antum jarana isin waan taane jaayya. Illaa takzibuuna orma kijibduu malee waan taane jedhaniini jeebo. Orma kijibduudha isini. Kijibaan yaatanii hin dhaqqabnu tana. Rabbiin dalaga dhabeene ilma namaa ergataa yoo barbaade malaaykaa nutti hin erguuhii je'an jeeboo. Orma akka keenyan nu wajji magaalaa soolu ka ganda keessa yaa'u, ka jaartin mana halkan itti ol deebi'u, ka guyyaas nyaatu ka sagaraa dhaqu ka akkanaa kana ergataa je'an jee. Qaaluu. Qoomii isaati je'an gaa kitaabni ni. Iisaatu itti erge ja'e. Qaaluu Rabbunaa ya'lamu. Qaaluu ni ja'aniin Rabbunaa yaa Rabbii keenyaatu ya'lamu nu beeka ja'aniin. Jaraa ja'anii bar amma. Ammaa kadha seenanii bar jarri ergamtootaa kun. Qaaluu ni ja'aniin ergooleen sadeen san ja'ayyaa. Rabbunaa ya'lamu Rabbii keenyaan nu beeka. Innaa ilaykum ilaykum nuti gama keessanitti lamursaluuna ergamoodha waa kijibaan hin dhufne jedhaniin. Arra amma tawkiida lammadaa eeggadhu. Ta reefuun tanaa innaa ilaykum mursaluuna jettiimii? Ta ammaa innaa ilaykum lamursaluuna jettee laamiin dhufte laal. Tawkiida jechuun amma kunoo amma tawkiida meeqa qaba? Innaa taakka ilaykum lamursaluun laamattii ibtidaa'aa lamaami jumlaa ismiyyaa sadii. Reefuun tana tawkiida lama qaba. Amma tawkiida sadeeffaadhaatiin gad jabeesse jechuudha. Ka qawlihi innaa ilaykum mursaluun fazaada ba'du maqtadaahul munkiruun. Ittuma dabala jee tawkiida maqtadaahul munkiruuna. Hamma wanni isaan inkaaran faraddu tawkiida itti dabalaatuma deema je'an. Wamaa alaynaa illa albalaagul mubiin. Wamaa alaynaa nuti waa nurratti hin taane nu diddaniis illa albalaagul mubiin geeysuu zaahiraa malee waa takka nurratti hin taane je'an. Nu jalaa diddaniis nuti geeysuu zaahiraa qofa qabna. Dirree baanee dhokaataan maletti isinif fiduudha da'awaadha tooyida isinitti himnaan wani takka ta nurra jirtu hin jirtu je'aniini je'oo. Qaaluu. Qaaluu ni je'aniin jarri jallaan san je'aniin. Innaa taxayyarnaa bikum. Jarana nuti isiniin hooddanne ja'ya. La'in lam Innaa nuti taxayyarnaa bikum isiniin hooddanne tashaa'amnaa bikum je'ya linqixaa'il maxari annaa bisababikum. Eeguma isin da'waa toohidaati himne jettanii nutti dhuftanii, roobniniis gandarraa dhabe, gandiniis rooba dhabe, balaan adda addaatiis itti dhufte, namni miskiinawe, taxayyarnaa bikum isiniin hooddanna jaayya. La'in lam tantahuu. Aboo karaa adii ol nutti hin dabrinaa jedhanii bar gaaf tokko karaa biyya teenyaa sanitti karaa gurraacha irratti ol baanaan Qaaxiin akka ichi fixxee isin hin fixinii. Karaa abbaa dhoo kanaa waabii jira, karaa qobboo kanaas waabii jira jedhan lagni keenya san. Amma jedhan walii waabiin waagiidha jedhanii bara. Waabiin waagiidha isin hin fixinii karaa irratti ol baanaan. Hoodda bakka isaan geeyse wahumaan dhufa jedhanii bar caamaa yaati jedhanii. Moo isin jammaata caamaatii nuun jee tokko gaaf tokko karaa nuun dhufe. Maali jammaanni caamaa jenneen bakka isaan gahin bar roobni illee hin roobuu jee moo. Qaaluu niyyaan taxayyarnaa bikum isiniin hooddannee jirra jaayyaa. Linqixaa'il maxari annaa bisababikum sababaa teeysaniin roobnilleen roobuu didee jaayyaa. Waan arraan tanaa miti waan haarayaa miti jechuudha yaaboo. La'in lam tantahuu. La'in lam tantahuu dhorkamtan dhorkamtanii dhorkamuu baannaan jaayyaa. Lanarjumannakum. Lanarjumannakum dhagaan cafaynee firraa isin yaafna biyya tanaa je'aniini. Walayamassannakum minnaa La'in lam azaabun tantahuu aliim. dhorkamtan dhorkamtanii dhorkamuu baannaan lanarjumannakum dhagaan tumnee biyyaa isin yaafna jaayyaa. Walayamassannakum tana malees isin tuquuf taa'a jeeni. Minnaa nu biraa jaayyaa. Minnaa nu biraa azaabun aliimun qixaanni laaleysaan jechuudha. Maqqacaan laaleysaan jeeyyaa. Qaaluu. Qaaluu jaaniin ergooleen san. Xaa'irukum ma'akum. Xaa'irukum jennaan hoddannaan teeysan. Ma'akum isin bira jirti if bira laalaadha jaan. Bisababi kufrikum sababaa isin Rabbi diddaniin akkana mudattan malee abadan nuu miti jaayyaa. A'in zukkirtum. A'in zukkirtum sayaa orma jalla yoggaa gorfamtan jaayyaa. Bal antum qawmun musrifuun. Taquuluuna haazaa kana odeessitaniihi jaayyaa. A'in zukkirtum sa isin gaafa gorfamtan. Wawuciztum jennaan taxayyartum ni hooddattanii nama saniini jeeyya. Sa isin dalagaa teeysan jeen. A'in zukkirtum sa isin gaafa gorfamtan taxayyartum namaan hooddattaniihi jeeyya obboleeysoo ergamtoonni sun yaa. A'in zukkirtum taxayyartum jeeni bar. Sa isin gaafa gorsi isinin dhufee gorfamtanii taxayyartum jennaan namaan hooddattaniihi jeen boo. Bal antum dhiisi firraa isin jeeni. Qawmun musrifuun orma wasanaa bahe shirkii keeysatti tanumaatu akkana isin goggodha malee waa waan birootii miti jeeyya. Wajaa'a. Wajaa'a jennaan ni dhufe jeeni. Min aqsal madiinati rajulun Min yas'aa. aqsal madiinati jennaani moggaa magaalaatii jeeni rajulun gurbaan tokko ni dhufe jeewo. Habiibun Najjaar jaaniini qad aamana birrusuli ergoolee sadeen reefuun tana dubbanne tanatti amaneeti dhugoomsee jira ceehaadhaan dhufe jeeni wamanziluhu manni isaa biaqsal baladi jeeni moggaa gartee magaalaati jeeni achii fiigaa dhufe warra Qaala. magaalaa raasaadhaa ka dide kana dhufee jeebo. Qaala. Qaala ni jeen. Yaa qawmi ittabi'ul mursaliin. Yaa qawmi jennaan yaa gosayyoo too jeeni. Ittabi'uu hin didinaa hadaraa hadaraa koottaa deemaadha jeeni Almursaliin ergoolee Rabbii jala deemaa hin didinaadha jeeni hadaraa hadaraa jeen moo. Ittabi'uu man laa yas'alukum. Ittabi'uu jarana deemaadha jeeni man laa yas'alukum jara isin hin gaafanne jala Ajran. jeeni ajran jennaan da'waa isinifti himuudhaaf gulbata warra isin hin gaafanne jala deemaadha jeeni ajran jechuun Kuulii ka isin hin gaafanne je. Gulbata ka isin hin gaafanne je boo. Wahum muhtaduun. Aya wahum muhtaduuna jarri qaceeloodhaati. Wahum haala isa wahum muhtaduuna jarri qaceeloodha. Jala deemaadha jeeni jee boo ce'aa dhufee. Faqiila lahu ni ja'ameeni anta alaa diinihim atis warra isaan kana jala deemu boo. Wamaa liya Aboo laa ati a'budu. ay atis warra jara kana jala deemu jedhaniin jee bara. Ay yaada yeeyyaa. Wamaa liya laa a'budu alladhii faxaranii. Qaala ni jeeni duuba yaa obboleessoo. Wamaa liya jennaan duuba maaltu naaf sabateehiin laa a'budu isaan jala deemee gabbaruu dhaba jeeni. Da'waa isaanii fudhadhee gabbaruu dhaba jeeni. Alladhii faxaranii Rabbii tokkicha na uume jeen duuba yaa. Wa ilayhi turja'uun. Wa ilayhi kan isinuu gara isaa qofa jeeni. Turja'uuna deeffamuudhaa teeysan maaliifin gartee gabbaree jala jala jara jala deemee maaliifin hin gabbarre jeen duuba yaa. Maan isaan jaan fudhadhee jeeboo. A'attakhidhu min duunihi aalihatan. Ka isinuu gara isaa deeffamuu teeysu sani. A'attakizu jennaan akka isin jettan kanatti ganaa godhadhaa hin jeeni. Min duunii Rabbii gaditti aalihatan jennaan amma aalihaadhaan gabbaraa hin jeen duuba yaa. In yuridni Ay arrahmaan. asnaaman jennaan sanamaan ganaa gabbaraa duuba jeen yaa. Aboo lakkisii jalaa deebisii dhaabne nuti jarri faanaddoodhaa siif himna. Jara faanaddoo kana jala hin deddeemini. Amma bilaashitti ooyiruu teetis gaffamte. Bilaashitti ooyiruun si gaffooyti. Jarri faanaddoodhaa jala hin deddeemini. Jalaa deebii jedhaniin jeewo. Amma ati halaakamuuf teesse jedhaniin. Aalihaan teenya jechuun Aa'oon teenya eegatuma jara kana jalaa taa'uu didde jarri jara ifiifuu Rabbi dhabee if dhabee jireenya isaanii dhabee yaa'u hongoo yaatu lafarra jara kana jalaa taa'uu baannaan ati bilaashitti ooyiruudhaas dhabuu teessa qabeenyi keetis barbadaa'uuf deema jalan deeminii nuti sii dhaamnee gaafa kasaaramte ittiin gaafatamnu nuti qabeenya kee jedhanii ni jeequ. Qaala ni jeeni obboleessa jeeni. In yuridni rrahmaanu yoo rahmaan naan fedhe jeeni. Bidurrin. Bidurrin jennaan cinqii tiyya yoo naan fedhe jeeni. Laa tughnii cannii Laa tughnii shafaa'atuhum jennaan hin shay'an. deebiftu cannii narraa jeeni. Shafaa'atuhum magantaan aalihaa teeysanii sun jeeni. Magantaan aa'oo teeysan magantaa namaan seentu sun narraa hin deebiftu jeeyya. Shay'an. Shay'an jennaan xiqqollee nakiratun fi siyaaqin nafyi. Xiqqollee jechuun shay'an jechuuni. Walaa yunqizuun. Walaa yunqizuuni jennaan jarri nallee hin baasan jeen gaafan rakkadhe je'u. Innii Tanaa izan jechaan gartee firraa dhiisee waan ergooleen jette san jala deema jeeni je'u. Innii izan lafii dalaalin Innii an mubiin. duuba jeeni izan gaafaan waan Rabbii gadi jiru gabbare jeeni lafii dalaalin mubiin jallina zaahiraa keeysaan jiraa mitii jeen duuba. Innii Innii aamantu aamantu an birabbikum dhugoomseetiin fasma'uun. jiraatii jeen boo. Birabbikum Rabbii isin nuttiin dhuftan an dhugoomseetiin jira yaa ergoolee jeeni. Fasma'uun jennaan na dhaggeeyfadhaa na dhagayaa na dhagayaa jeen duuba yaa jecha kiyya na dhagayaa jee hoo. Innii aamantu an dhugoomseetiin jira birabbikum Rabbii isin uume jeeni. Fasma'uuni jennaan na dhagayaa maa qultu lakum waanin isiniin ju'u jeen duuba yaa orma jallatoo na dhaggeeyfadhaa jechuudha falkhixaabu lilkafarati jee laal takkaahuu ergooleedhaafis ni taha jee innii aamantu an amaneetiin jira birabbikum Rabbii isin uume ka isin diddan kanattiiti fasma'uuni na dhagayaadha jeen duuba. Farajamuuhum famaa ta'e jechuudha. Hoggasuma cafaqanii tumanii tumanii afaan wali caccabsanii qomaa wali gad takhashanii lubbuu keessaa baasan je'e. Jararraa ergaa fudhate ittabi'ul yaa qawmi ittabi'ul mursaliin yookaan jaratti amanee jira jee bar. Ee duraan irraa fudhatee jira kaa. Jaraatu didee dhageenyaani ummata kana nasihaan yaadaaf jee dhufe kaa. Nasiyaan isaa kunoo afaan wali caccabsanii ajjeesuudha taate haa. Ee Rabbii keessanitti amaneetiin jira fasma'uuni na dhagayaadha Rabbii keessan dhugoonseetiin jira ka isin diddan san jechuudha. Anni Makka jeemi hundi isaatu ayata Makkaati. Muusaan moo? Iisaan Makkan dhaye. Gizee nabiin Makka jiru waahee jara kanaa Rabbiin nabirra buuse jechuudha. Yeroo nabiin Makka jiru oduun tanarra buutee jechuudha ayata Makkaa jechuun akkas. Qiila dukhulil janna. Akkasi gaaboo fitinaan itti taatee jara ajjeesan qaallichaas jirra ajaa'ibaati. Yaada aboo hogguma du'e booda qiila lahu gurbaa kanaan ni je'ame Rabbiitu je'ee himu jira bar inda mawtihi jennaan bakka isa jeesan sanitti udkhulil jannata jannata seeni je'amee ni je'e. Qaala. Seeni je'amee ni je'e boo jannata amma bar lubbuun amma du'ee miree wali hogguu du'e booda akkuma nama uffata qayyaratee huccuu qayyaratee haa. Ati manaamaan ammaa sii kuttee bar biyya takka magaalaas numa dhayxaa feetu Makkaas numa dhayxa Ameerikaas numa dhayxa Finfinnee numa bakkayyuu ni dhayxaami. Hogguu deemtu san bar huccuu sumarraa qabdaa akkuma nama nagayaati masgiidaan numa seentaa mana bareedaan numa dhayxaami. Hogguu asirraa ruuhin keessaa baate achumaa jannatarraa bananii seeni jaaniini jee bar. Qiila udkhul jennaan seeni jaameeni aljannata jannata seeni jaameeni jeeyyaa. قال. Amma hogguu akkas jaameeni yaadate je. Qaala ni jee duuba gurbaan kun yaa. يا ليت قومي يعلمون. Yaa layta wayniin gaabba jeeni qawmii yaclamuuna jarri kiyya kun silaa beekanii jeen jarri najjeessa sun jeeru ah way silaa beekanii jee bimaa ghafara lii dilii rabbi naa araaramee jeeni. بما غفر لي ربي. Bimaa ghafara lii rabbii dilii rabbiin kiyya naa araarame silaa beekee jaayya. وجعلني من المكرمين. وجعلني waan akka rabbiin itti godhe kana silaa beekanii min almukramiina وجعلني akkatti na godhe min almukramiina jennaan warra kabajamerraa akkatti na godhe odoo beekanii nin gaabba jeeni. Ah way silaa arkanii jeboo dhufanii warri najjeese sun akkumatti na milkeeysan. وجعلني من المرسلين.